Waltajjiin marii dhimma nageenyaa fi haala yeroo irratti xiyyeeffate aanota ollaa godina Shawaa Kaabaa waliin adeemsifame. Waltajjichis bakka itti gaafatamaan paartii badhaadhinaa damee siyaasaa bulchiinsa sablammii Oromoo obbo Jamaal Alii, bulchaa duree aanaa Jiillee Dumoogaa obbo Alii Saayidii fi itti aanaa ajajaa addaa humna qilleensaa kutaa 103ffaa fi naannawichaa Koloneel Shukurii Abbaa Waaree dabalatee bulchitoonni aanota ollaa aanaa Efraataa Gidim, Qawaat, Shawaa Roobitii fi ajajoonni poolisii federaalaa naannawichaa dabalatee qooda fudhattoonni gandoota irraa walitti babba'an argamanitti geggeeffamee jira. አማራ ክልል 1400 በላይ ባለ ሀብቶች አሉ። አፈጻጸሙንም ስናይ 74% ገደማ ነው። ሚኒስቴርሪ ቆና ደሜ ቆና በዋቀቤሰ ታስሱፍ ሆጂ ቴክኖሎጂን ደገረሜ ሆጅቻ ጅራቹ ቤክሲሴ ሚኒስቴርሪ ቆና ቢሮ ለፋናኖ አማራ ፊ ዩኒቨርሲቲ ጎንደር ወሊን ተውን ፎረሚ ኢንቨስትመንት ቆና ገገሰኒሩ ዴታን ሚኒስቴር ቆና ዶክተር ሶፊያ ካሳ ኢትዮጵያን ደሜ ቆናፍ ጥየፈኖ ከኒቴ ሆጅቻ ጅራቹ ሂመኒሩ ኢንቨስትመንት ቆናት መደቁን ረኮሊ አቦቲ ቀበኛ ሙደተን ፍሩን ዲነግዴ ቢያ ጉዲሱ ፊ መሪወን ወሎ በርባችሶ jedhaniiru. Guddina Itoophiyaaf investimentiin qonnaa qooda olaanaa kan gumaachu ta'uu kan kaasan deetaan ministeeraa kun damicha irratti abbootiin qabeenyaa ciminaan hojjechuu akka qaban himaniiru. Dr. Soofiyaan dameen qonnaa teknooloojiin deeggarame akka hojjetamuuf mootummaan xiyyeeffannoon irratti hojjechaa jiraachuu hubachiisaniiru. በልጆቿ ላብ ትሰራለች። ኢትዮጵያ በልጆቿ አጥንትና ደም ትጸናለች። ኢትዮጵያ አልተደፈረችም፣ አትደፈርም። በክብርና በነጻነት ለልጆቻችን የምናሸጋገራት ብቸኛዋ የአፍሪካ ፈርጥ ሆና ትቀጥላለች። ቆጲኑ ይጎቻ ጅሩ አፍሪካ ኬሰቲ ነጋ ምርከኔሱ ጉቱ አፍሪካቲ በዳድና ምርከኔሱ biyyoota riijinii keenya keessatti argamaniif gaachana ta'uu fidhaa jedhan muummichi ministeeraa Dr. Abiy Ahmed kabajni ayyaana hundeeffamaa waggaa 65ffaa ajaja duulaa addaa raayyaa ittisa biyyaa bakka ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed fi hooggantoonni olaanoon mootummaa biroo argamanitti magaalaa Hawaasaatti kabajameera. Ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed ergaa sagantaa kanarratti dabarsaniin eeliitii foorsii kan ijaarru naannawaa keenyatti waraannii fi jeequmsi akka hin uumamnee fi yoo uumame ammoo yeroo gabaabaa keessatti xumuruufidha jedhaniiru. Ergamni keenya dhaabbata mul'ata qabuu fi heegereetti ce'uu kan uumudha kan jedhan ministeerri muummee Dr. Abiy Ahmed Itoophiyaan dafqa ijoollee isheen ni ijaaramti, dhiigaa fi lafee ijoollee isheen ni jabaatti, kabajaa fi bilisummaa ijoollee keenyatti ni ceesisna jechuun ibsaniiru. እስከ ምጽዋ ጫፍ በባህር የሚያጋጥሙ ሽብሮች badhaadhina Itoophiyaa mirkaneessuuf dandeettii dijitaalaa saayinsii fi teknooloojii dargaggootaa guddisuun barbaachisaa ta'uu ministeerri dhimma dubartootaa dargaggootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoggee Tasfaayee ibsan. Feestivaalli saayinsii fi barnootaa dargaggoota idil addunyaa Itoophiyaa bara 2026 ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Hidii Connect Itoophiyaa waliin ta'uun qopheessee galameera. Qondaaltonni mootummaa bakka bu'oonni dhaabbilee idil addunyaa fi barattoonni sagantaa baninsaa waltajjii guyyoota lamaaf ture kana irratti hirmaataniiru. Ministeerri dhimma dubartootaa fi hawaasummaa Dr. Ergoggee Tasfaayee waltajjii kana irratti akka jedhanitti addunyaa dijitaalaa keessatti dorgomaa ta'uuf dargaggoota irratti hojjechuun murteessaa ta'uu heeraniiru. Tarsiimoon dijitaala Itoophiyaa 2030 himala dijitaalaayizeeshinii biyyattiif bu'uura ta'uu heeruun hayyaanichi dargaggoonni barnootaan caalmaa akka qabaatanii fi saayinsiitiin adda duree akka ta'an muuxannoo dhaabbilee idil addunyaa waliin qaban cimsuuf haalli mijataa akka uumamu ibsaniiru. ሚዲያዎች ለማሳሰብ የምፈልገው ለፓርቲዎች እኩል እድል በመስጠት ሁሉንም በማሳተፍ ፊለኖን ቢያለሳ ቶርበፋ ሚልካ haqa qabeessaa fi dimokiraatawaa akka ta'uuf boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa miidiyaaleen itti gaafatamummaa biyyaalessa isaanii sadarkaa olaanaatti akka ba'an dhaamaniiru. Paartileen siyaasaa dambii naamusa kaadhimamtootaa boordiin filannoo biyyaalessa Itoophiyaa filannoo waliigalaa marsaa torbaffaaf qopheesse mallatteessaniiru. Hooggantoonni boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa hooggantoonni paartilee siyaasaa fi
bakka bu'oonni akkasumas bakka buutonni dhaabbilee hawaasa siivilii saganticha irratti argamaniiru. Walitti qabduun boordii filannoo biyyaalessa Itoophiyaa Meelaat Warqayiluun boordichi paartileen wal falmanii yaada filannoo isaanii sagantaa uummataaf itti dhiyeessan qopheessaa jira jedhanii miidiyaaleen paartilee morkattootaaf yeroo qilleensaa wal qixaa ramaduun itti gaafatamummaa isaanii ba'uu akka qaban hubachiisaniiru. ቦርዲቺ ደገርሰ በርባቺሳ ካንታሱ ተውስ ምርከኔሰኒሩ መራጩ ህዝብ ለይቶ አውቆ እንዲመርጥ የማድረግ ግዴታ አለብን።